يلا بنات دم كوني ما تنقل أنا قبض دم ها ورقنا في التكسي هذه كاتل له كل مرة زلالت دكاتني وان كبني تناول النرجس تجين ما أنا أما هو وجين أني وسوماتين كيانا نيمني وسورك يا ولي هنجلة وبي وفي التكاية جارتي نماتا وهم بربادو كأنا رانا في هنغاتو قدرت درارتو قدرت درارتو مالت قدرت درارتو جارتي قدرت سنجا أنا أما قبيس رات إبالو في يرو هنكب أنت ما يرو هند يرو كاني جيتشاكي ستي وامي كان جت سنين كان هو أنا نريف بس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جنتو تفردفتو تكيا جرتو بكسين جرتن نجني هاجراتو دفني نسمع كم جنتو تفردفتو تكيا ماي كان أكما كايني غرانا كجرا واي كيا واي درارتو له غرانا يعني حاسوني غرانا أنا ببنامو إيجالي شودا حاسوني سر راجين سكو مصطفى ورجتني اللي أنا متي إذا حسن نبر بعده المهم ولا باقي لا جلالة إنسان نمن نسيتو نمن ديفتو حاسوني نبر بعده كم جنتو تفردفتو تكيا ولا باقي لاني دينغ دا كم تبعت تي تدفع جرا درارتو دفع جرا كنا فمو أتي ديمي جد إنجا شودا روزاري رفتشيسه sani fammoo dhiifamillee guyyaa sanbeekaa gaafachuu didee sarpiraayizii wayii harkaa qabaa fi ture isiniin jedhee ture isinillee sarpiraayizii akkuma maxaamatti hoteela wayiitti sarpiraayizii adda harkaa qabna isiniin jennetti walumaa galaan isiniin waraabnee sa'aatiillee nurraa taree yeroodha nutti akkuma tokko taanee walumaa galaan hin waraabne nu dhi'ee jechuudha. Kanaaf ammoo kabajamtoota furdootoota kiyyaadhamoo sarpiraayizii achitti deebifnee iddoo sanitti osoon ta'in jechuudha asumatti isii waameessa dhiifamallee gaafadhee piraankiidha kadheen gaddaallee daraartuu illee walitti hin deebine walittis deebi'uuf hin deemnu warratti ergadhaa daraartuu maali roozaa warratti ergadhaa kanaaf ammoo kenna xiqqoo takkaallee munaasabatal fuxuuba osoo warratti hin ergatin jechuudha kenna xiqqoo takkaallee harkaa qabaa fi sarpiraayizii nama hedduutu yeroo baay'ee ati biyya maraatti amanittillee maalittillee alama waa bittaa kennama kanaan deemtaadhaan jedha gowwumaallee haa taatu garuu ammoo bakka hundatti nama hundatti gowwuamullee dhuguma akka duban nama bifti garuu ammoo walumaa galaanii ta'ammaa tan ammoo kennaa waa sababattee lafaa kaateetii miti jechuudha warra dhaqachuu deema jechuudha boruu fi iftaan keessaa jechuudha warra dhaqachuu deema. Daraartuu wayituu hin jirtu santeeffadhu. Ani warri roozaa na beekanillee waan ta'eef nan dhorgatanii warri sosoo na dhorgatanii achi wanta biraa qabeetuma dhufaan malee jechuudha tokkal naalallaa jedhe yaaduu dhiiseera jechuudha. Dhalaaf jecha yaaduu dhiiseera. Ani miidhin malee walumaa galaan isii waan ufiif lafaa kaatee baxaraantee akka feetetti akka aadaa arabaa sanii bullaa tajette hundaa walumaa galaaniin faranjoomnaa yeroon teknooloojiidha jaarsi nu bulchuu ta'etti sunniin hundi biratti fudhataman qabdu abbaan kamuu taanaan jechuudha daraartuullee walumaa galaa dhabbaa feetillee haa taanu yeroo kamuuyyuu namni akkasii sun qaxxii ahmar jechuudha jiruu kiyya keessatti ittillee yaaduu dhiiseera akka duraasan jechuudha yeroo tanan dura yamanitti beekaa namni hundi qaadhibadhee naa kennuu didan baay'ee yeroo duraati osoo walumaa galaan dhalaan hedduu jirtu isii malee ijjina arguu diddee jaalalaafillee qofallee taate natti hin fakkaanne akkamiin namni ganama subii dhabee gala waan jedhuuti yeroo dheeraa taa'ee kophaallee itti yaade jechuudha waan san amma ammoo walumaa galaan waan san hunda nafatti fudhadhee jira osoo abbaan feete ol ka'ee lixe tanamumtiitiif ta'insaaniyyummaa walumaa galaan saniif malee yoo isiin waa balleessitee ol kaatee badde Allah iftaalee karaan isii banaadha jechuudha abbaa kamuu taanaan jechuudha. Garuu ammoo roozaan miskiina fayyaalettidha. Gowwummaa ammoo numa qabdi dhuguma fayyaalummaallee ni qabdi. Gowwummaa san ka amala san rabbuman namaa kenna waan feeti jettuunitti osoo mana barumsaallee fiddee kutaa kudha illee barsiiftee gowwummaan kun lafee gowwooma namni walumaa galaan kana amalli isii kanuma jechuudha. Kanuma beekaa qeebaluudha yoo qeebalan yookaanis akkanumatti walumaa galaan qabiyyaan isii kanuma. Almuhimu kanaaf ammoo asii waamee waan akkaataa warratti guyyaa tokko goonee warra bira dhaquun illee walumaa murteessine dhiifamallee gaafachuu deema jechuudha. Kanaaf ammoo isinitti illee dheeressu sarpiraayizii xiqqoon takkallee akkuma akira haftetti isirra argitan jechuudha yeroo isin dhuftee isii waamee eegu jira kabajamtoota furdiftoota fi haga qophii keenya katumuraan wajjin turaan affeerraa kooti asmaaraan jidduu kanatti. Waalaikum salaam. Sirta akka. Alhamdulillah. Fayyaadha.
Jirta video le warabu jira suara isi kami ko kesan kamera kesan senne. Video mali wara. Naga naga dufte ka. Naga weida. Marre ma korritare. Ma qorrare ma na akka na agarte. Na agarte ma ganna kana qabatte na arkite mo. Ganna qabdee na argite akkuma doo jettu jedhi qaba. Jechuun na qabatte na ergite mo akka qorro jechuun. Inda isif takkar qaama kee laalee kanatti. Qaamni kiyya maal ta'e. Qaama nama qabu jechuu kitaaba qaama nama qabu tokko jira. Oke namarra qalata. Yeroo dhalaan akkana tattaate na bira geettee fuula dukkaneessite kalaas waatu jira jechuudha. Maali? Maaltu jira waan takka hin jiran. Silaa ta'a. Heerii malee. Wallahi. Wallahi heerii malee maaltu jira tetti. Amma wanni siwaamee dhiifu malee sigaa jechuun siwaamee beektaa kalee piraankii sirra dalagee gizee sammatu duree irratti illee haasadhee ture. Garuu atillee akira piraankisiin hin jenne dhugaa feenaan jechuudha. Kanaaf ammoo dhiifu malee asumaan si gaafadhee iddoo bashannanaa illee si geessuuf siwaamee. Ati gowwallee hin beektu taga uummata jaalattiidha. Maashaallah tabarakallah. Gowwumaallee nu qabdaa beektaa gowwumaallee ni qabdaa loowwalumaa yookaan gowwummaa dhugumaanii garuu ammoo qalbiin ta'e garaan keessa qulqulluu qabdaa. Sigalemi keessa kee dhuguma barama yoo namni gowwatee jedhu ati aaroon mala si gowwummaa san nama qabda garuu immoo fayyaalummaa qabda dharee namatti yaaddu sharree namatti yaaddu fayyaalummaa matee tan argiteemi namni baay'een ammoo cinaacha laafaa akkasii fayyadamee yeroo ati fayyaalummaa matee saniif itti dhaggaate walumaa gala hawaasarraa bubbutee yookaan si kasaasee akkuma kalee naan jettu sani namni sunniin ammoo anaa mite matee illee sigalemi namni akkasii anaa mite si ati xiqqoo Karanjoomillee xiqqoo ati jijjiiruu yaalii godhi. Jechuun akkuma baadiyyaarraa dhufni jira sanuma. Baadiyyaarraa amata guutuu wayii guutuu baadiyyaa marraa dhuftaa Yamanitti illee baadiyyaa marraa dhuftaa. Jechuun baadiyyaa marraa dhuftaa intala baadiyyiisanii yoo gara jijjiiruu. Barri baadiyyaarraa dhufu namni fakkeenya baadiyyaarraa dhufee baadiyyaan gowwaa jechuudha ammoo maal jechuudha hicciitiin akkana baadiyyaarraa dhuftu maali. Baadiyyaarraa dhuftu osoo hin taane warra magaalaati miti kaa'an. Bara gowwummaaf qarummaa fi magaalummaaf baadiyyummaa maal tole. Harinjoomuun gaafa magaalaa dhufan jechuudha. Ataama mataa miila maaliif na yaamte ammaan qaaqa bira barbaadee barbaadu. Dhiifama maaliif na gaafatta namni waan garaa keessa isaa jiru waan amma si gorsaara bara amma si gorsaara maal sin jira arba amma kun yoo namni xiqqoo akkuma argitetti illee namatti illee walumaa galaan ayya dhiifama illee naa godhi yaa rabbi amma dhiise anillee sirraa gaafsa jedhe amma warra keessanitti illee boru hiftaan keessa guyyaati qaadhimatti guyyaati qabde laaleeti warra keenyatti illee himeera sigalee warri kiyya shangu amma deengadda koo kana siima deengadda moo viidiyoo warri keenya argeera maal jedhe san Wama takwa ni rakwa kama ninka bori kena ya desi nje malecho bori kena si umbe kan obletiti ya isiman inma aga akina micho no kana bar urake na fira kana bale bar kara gadi fakat bale obana no jeren ingam madan baye gamadani sigalemi micho yo ni nama beetu nama bultii waliin jaalatan taana rakkoon qabu nu duralle akkuma argite taanillee si gammanne turre sunillee kutte maal sila ofisi funenne onni gone akkuma argite walumaa gala naan jedhanii turan sigalemi ana mee wasi fuudhellee akkat jedheetuma manguddummaa wajjin mana baadiyyaatti sigalee lafatiyya waa hunda beeyte anis ammoo simaan sababee fakkeenya lafatiyya na beeksisaa waan kiyya beeksisaa jechuun ni jedhama taphni akka duraa sun hafee sigalemi kanaaf ammoo jara erguu barbaadas warra keenya wanni erguu barbaaduufu akkoo fuudhee galeen intalan baa fuudhee galeen himee lafti hoo inni kiyya guutuun meete ammadhaan sigalee mere qabeenya ittiin na barbaadachuu qabeenya kiyya kaakeetii miti barkiyya jechuun keeti walumaa gala qabeenya nama saktee mana na fiddee mana keessan eega maal feetare nama saktee na fiddee qabeenya amma sakaree ganyaadha wanni sibata maali wanni sibata koo barta wayii ibseeta moo ati amma walumaa galattu Mustafaa aniin tun daa'imaa miti nama guddaadha. Kanaafuu waan qalbiin tante si yaadde naan jettee jirta si galee wama garaa keessa si jiru kaleele naan jette akkasuma ammootuyyuu ani wanta biraan wal naan jette. Viidiyoo waraabaleellee jedhi dhagaye. Viidiyoo illee waraabde sirri dhabaa. Nama hedduutti dhiifama sii godha dhiifama maaliif siin goone beekaa nama isinitti balleesse dhiifama siin gaafate dhiifama godhaafi jedhe ani ammoo maaliif tarabbi sallaalee dhiifama siif godhee jira rakkoon biraan jiru. Maal si balleessee jiru wanni maan tarabbi nu dabarsitee fuudheen dhiifama inni namni walitti waliin jedha walii dhiifama godhee masa maal rabbumaan nu geetteeti. Dhiifama sii godhee jira wanni biraa maal godhe. Ana ammoo dhiifama na goote. Siruun gadda hin jettu kaayee. Naa kan dhiifama na goote. Dhiifama sii godhee wanti kiyyaaf kadhungoo daraartummaan teessi yaaduun gatu. Daraartuun. Jechuun isimaa haati mana hankee. Kan dhiifama illee bakka san illee beektaa kalee amma akkuma taphaatti daraartuu deeffadhee maal siin jedhee deengadde jiru. Daraartuu deeffadhe siin jedhee ture. Sunillee ammoo yaada wanni biraan keessarra dalaguuf haatummaa dhaartuuf. Yaada si malee daraartuu waan feete taate deeffadhu lammallee. Akka feete. Dhageeka. Osoo waan fedhallee dhabee baadiyyaallee tabiraallee na fuudhani. Si galeemi. Isin deeffadhu maaliif ani itti balleessine isin ofii balleessitee kuttee
أما اللي يركون كبوان في تلي تاتو أنا مسو أتلي دد تبرا بربادة بله سو كيسوم كيس بيكا وكان سكالا دبله وسودا لا برا تاتي سلين كاكا أما مو warra keessan guyyaa qabdee akka itti nu qabdu immoo si beeka. Akkaataa ati jette guutuutti waa warri keessan talabatan guutuu ammallee ani takalee siin jedhu san dhugaan isa hin taane kuma dhibba kafalee fuudhaa. Maallee inti qaltiif siin jedhe malee sanis viidiyoo asirra dalaguu akkuma si fakkaatuuf firaankii fakkeeffadhuuf machuu jedhe malee jechuudha. Waan feetu osoo warri keessan dhagaatanii ati isa fayyaalummaallee nama qabdaa dhugaa feenaan waan warri nagaafatan tole ni jedha jechuudha. Kanaaf immoo akka walumaa galaan faranjoomteetu muka dhiifamallee garaa keessaallee naa gootee waan anuma kalee biraan keessarra dalagasanillee akka biraan kimaaf jedhe malee warri kennallee waa mucayyoo sun gowwaan jenne si galeeme atillee xiqqoo kaa gowwaa taatu warri kenna waan jenne ati dhagoo jechuun kaa maa gowwaa siin jedhe na aartaati akkana jechuun gowwaa amma si bichaa miti hordoftoonni dhiyyuu gowwaa daroozaan gowwaadha akkanaan gowwummaan ati sirriidhaan gowwaa sirri maami garooti gowwaa maa aartaree waan qaban namni gowwaadha jechuun wani na aarsin jiru garuu garaa laafinsi namaa gowwaa namaa hin jedhamu anillee ati garaa laaftaa mire ni laafa garaa laafti ayyee kanaafuu gowwaa bakka maal jechuun gowwaan sila arraba gowwaan nama waan beeni suni wallaalaa jedhama suni wallaalaa jedhama namni waan beeni wallaala atamma mataa miila maaliif na yamte mataa miila dhiifama sii godhe garuu ka gara biraa akkasi warra keessatti erkadhu namni ho'iillee warra keessatti muka guyyaallee qabnee warra keessatti illee himuu deema jedhe maatiin yaana Mustafaan akkana naan jedhe itti himee jira maatiin kiyya immoo ashaangulliitii miti garana galchanii yaa kee maalettin tamaalettin kalas manguddummaa itti dhaqa yaa kee manguddoo beeka waan sanatti dhiisi guyyaa tokko noo qabmee nama dhufuu deemee dheeti jaarsummaa lakka wanni qabuuf hin jiru hin jiru maal jettan mataa miti maal jette reem wannan guyyaa qabuuf hin jiru sin jedhee baran maal ko no Mustafaa laa ani qalbiin tiyya kana cabxuun barbaadu dhibba tokko qalbiin tiyya tun taphee cabxu ani jechaanu qalbii tiyya kana mina tuquun barbaadu ibiddaa fi hiyyeessi tuqaan jaallatu jedhan ani akkasaniyan si galee ani amma tuqaan jaalladhu nama tuqaa jaallatu miti tuqaa maali jechuun akka namni tuquun barbaadu akka namni waan ijoolleen barbaadu atummaayuu kaleeyyuu deengadda jechuudha laa hin barbaadu sanuma keessatti illee guyyaa meeqa isaaf hin taatu maali meeqa naan jette laa hin jenne ani maatii warra keessan hin jenne guyyaa duraa naan jette guyyaa yeroo daraati nama hedduu gaafadhe matsafaan siin ta'u jedhanii naan hin jenne ishee mata naan jaanii jiran sirrii siin jira duuba anillee siin jechuu mirga haa gizee keetiin yaarta gizee kiyyaan arra ishi baqqaayyee kanumaaf na yamte dhiifama si amma manguddummaa magaalaa warra kennallee deebii tokko narraa eegarra jedhe si galeeme daraartuma manguddummaa ergatanii dubbii teetiif ta'isita waan isin jidduu jiran isin fixanii walitti rabbisin haa deebisu. Daraartuun taphalee isin deebitu daraartuun ta deebitu ho'iituun jirtu isin jedhee walumaa gala nama ta'eetuma haasa'e daraartuu sitti haasa'uuf hin dhufne. Hayyee mataa. Dafika ammallee namni ho'iillee nu eega jedhe mee wanni godhe ija qabadhu mee warra biqqoo jidduun. Ija daraartuun hafi nama dhufa la daraartuun kamaalee nama biraatti dhufa beeta. Nama ho'iitti dhufa namni ati quban qabne namni irraallee quban qabne ho'ii dhufuu deema. Gisa san wal baratanii daraartuu ho'iitu isin dhuftu qabadhu. Daraartuu illee haatu rakkoon qabu haa jedha. Qabadhu kaayyee. Ini argita kah? Argan jir. Ini argitu? Iya, kau. Ayolah banat dam. Kuni mana nggak ada kabut dam? Hah? Work in afit teh. Hati katun le. Kalau marah saya lalte dikate nih. Olkai. Wan kapan? Olkai ekstra kau. Tanah ulin lagi gitu ya? Mana? Mana? Kana amma ifama wajjin ani osoo maatiin kiyya nayyamne osoo warra kiyyaa walii hin galle qubee ufitti kaayee jaartii namaa ta'uu hin barbaadu ka kanarraan hafe hangaatu godhadhu daraartu godhadhu daraartu maalitti godhadhu daraartu jaartii godhadhu sinjaa ani amma qubee sirraa qabaluuf yeroo hin qabu antama yeroo hunda yeroo kaan jecha keessatti waamee kanaan jetta saniin kanaafuu ani nariifadhashi waan akkasiisan Entu fatte daraartu godhadhu shi dhiifama entu fatte ani daa'imaa miti ka yeroo hunda natti taphataniif